English. Welcome to Oral English. Wow! Kana booddee ani afaan Ingiliffaa danda'u jennee namoota afaan Ingiliffaa dubbatan irraan fagaan Oral English dandeettii dubbachuu, dhagahuu akkasumas barreessuu afaan Ingiliffaa keenyaa guddisuudhaaf kunoos jira. Maarree irra deddeebiitiin viidiyoo kana hadaawwan. Let's start. Seriously? Yeroo baay'ee yeroo nama waliin haasofnu namni tokko waa'ee wanta ta'e wayii yeroo inni baay'ee waan inni godhee haasa'u dhuguma jechaa jirtaayi wantichi amanuuf nutti ulfaata yoo ta'e dhuguma dhaayi immoo qoosaa jirtaa wanta atama jechaa jirtu jechuu barbaanne are you serious or seriously jechuu dandeenya jechuudha. Sit on the fence. Sit on the fence. Ani keessan jiru. Ani keessan galle keessan jiru. Dhimma sanarraa adda bahe. Sit on the fence jechuun haadharra taa'u jechuudha. Dhimmi sun keessa yoo ta'e immoo sanarra taa'u keessaa bahuu ibsa kun normaal Ingiliffeensa garuu akkas jechuun keenya ani keessan jiru jechuudha jechuudha. Fakkeenyaaf I always sit on the fence. I always sit on the fence. Ani yoomiyyuu keessa hin galu. Ani yoomiyyuu dhimma sana keessa hin galusi. Kana jechuun dhimma sana yookiis immoo yaada haasa'amaa jiru or gocha godhamaa jiru aktiviitii sana keessatti hin hirmaanne ani hin hirmaadhusi jennee dhimma sana jibbuu keenya keessa galuu dhiisuuf fedha qabaachuu dhiisuu keenya ani yoomiyyuu keessa hin galu yookiin keessa hin galuu jechuun inni afaan Oromiffaatiin. So afaan Ingiliffaatiinis maal jenna? I always sit on the fence. I always sit on the fence. I always sit on the fence. Fence. I always sit on the fence. I always sit on the fence. Jechuu dandeenya jechuudha. He sits on the fence on this issue. He sits on the fence on this issue. Inni dhimma kana keessa hin galu. Inni dhimma kana keessa galuu hin fedhu. Namni ta'e wayii waan godhamaa jiru sana keessa akka hin galle fedha akka hin qabne ni beekna yoo ta'e inni dhimma kana keessa hin galu jechuu barbaade he sits on the fence on this issue. He sits on the fence on this issue jechuu dandeenya jechuudha. Mee isin immoo isheen yeroo hundumaa kana keessa hin galtu yookiin dhimma kana keessa hin galtu jechuu barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal jechuu akka dandeenyu koomentii jala nuuf kaa'a. Just leave your answer in the comment section. Speak of the devil. Speak of the devil. Speaking of the devil or speak of the devil jechuun osoo waa'ee kee haasofnu namni yeroo baay'ee nam tokko tokko osoo waa'ee isaa haasofnuuti nufa iddoo takka teenyee yookiis mana teenyeetu waa'ee isaa haasofnuuti yoo namichi dhufe osoo waa'ee kee haasofnu dhufte ni jenna. So kana jechuun afaan Ingiliffaatiin speak of the devil. Speak of the devil. Speak of the devil or speaking of the devil. Speaking of the devil. Osoo waa'ee kee haasa'aa jirru dhufte jechuu dandeenya kana goote jechuu dandeenya garuu speak of the devil jechuun osoo waa'ee kee haasofnu jechuudha. Osoo waa'ee kee haasofnu jechuudha. It is time you had a baby. It is time you had a baby. Kun yeroo ati itti mucaa qabaachuu qabdu ture. Ammi yeroo ammaa kun yeroo ati itti mucaa qabaachuu qabdu turte. Akkana jechuu barbaanne afaan Ingiliffaatiin it is time you had a baby. Had kan jedhu verb 3 habit waan ta'eedhaaf namichi inni faana haasa'aa jirru kun alaa haa ta'u dhiira hin qabu jechuudha. Kanaaf you had a baby jechuun qabaachuu qabda turte garuu hin qabdu jechaa jirra jechuudha. So it is time you had a baby. It is time jennee wantoonni gara fuula duraatti jiran amma yeroo akkasii ture. It is time to sleep. Amma yeroo itti rafanidha.
It is time to study. Akka kana jennee sana jijjiirre it is time jechuun kun yeroo amma akkas godhamuu qabu yaada jedhu sana fayyadamuutiin jijjiiruu dandeenya jechuudha. Mee isin immoo afaan Ingiliffaatiin osoo waa'ee kee haasofnu dhufte kan jedhutti dabalaati. Osoo waa'ee kee haasofnu jechuun speak of the devil jechuudha jenneerra. Osoo waa'ee kee haasofnu dhufte, osoo waa'ee kee haasa'aa jirru dhufte jechuu yoo barbaanne immoo afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu koomentii jala nuuf kaa'a. I could have saved money. I could have saved money. Ani maallaqa qusachuu nan danda'a ture. Ani maallaqa qusachuu nan danda'an ture. Maallaqa qusachuu maal gochuu danda'a? Nan danda'an ture. Qabeenya nan qabaa, qabeenya sana qusachuufis immoo haalonni jiran yeroon ture sun anaaf mijataadha ture. Garuu ani maal hin qusatin hafeera jechuu barbaanne I could have saved money. I could have saved money jechuu dandeenya jechuudha. Viidiyoo kan duraa irratti hojjedheera in detail achitti could have been, should have been, would have been maal akka ibsan akkamitti akka fayyadamnu ibseera waan ta'eef viidiyoon paartii 19ffaa 20ffaa ilaaluu dandeessu jechuudha. It is up to you. Up to you. It is up to you or up to you. Yeroo baay'ee jecha kana ni fayyadamna. Dhimma keetii. Namni ta'e wayii waan ta'e wayii itti himnee yeroo dhaga'uu dide yookiin wanta ta'e wayii wanta gaariidha jedhamee yookiis immoo akkanadha jedhamee eegamne tokko caallisee namichi gochuudhaaf yoo jedhe itti himnee nu dhaga'u yoo dide dhimma keetii ni jenna. Kun dhimma keetii naa hin laallatu. Afaan Ingiliffaatiin maal jenna? It is up to you. It is up to you. It is up to you. It's up to you. It's up to you. It is up to you. Jechuu dandeenya jechuudha. Dhimma keetii kuni. Up to you. Dhimma keetii kuni jechuu dandeenya jechuudha. It is not my business. It is not my business. Kun dhimma koo miti. Kuni kaayoo koo miti. Wanta barbaadu miti. Dhimma koo miti kuni. Kun taargetii koo miti. Kana diil gochuu dhimma koo miti. Ni jenna yeroo baay'ee. Inni kunis immoo maal? It is not my business or it is none of my business jechuu dandeenya kun. Dhimma koo miti kuni. Dhimma koo miti. Ani waa'ee kana dhimma hin qabu kun dhimma koo miti jechuu barbaan it is not my business. It is not my business. Kanas godhi sanas godhi dhimma koo miti kuni jechuu barbaan it is not my business. It is not my business jechuu dandeenya jechuudha. Mee isin immoo afaan Ingiliffaatiin yoon dhabes yoon argadhes kun dhimma koo miti. Yoon dhabes dhimma koo miti, yoon argadhes dhimma koo miti jechuu barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu koomentii jala nuuf kaa'a. Just leave your answer in the comment section. Oro English, your number one choice.